Daawwattootaaf dhaggeeffattoota televizyiinii Mo'aa bakka jirtanitti gooftaa Yesuus isinaa eebbisu. Utuu gara sagantaa keenyaatti hin galin maqaa keessaniin Tasfaa Tamasgan galateeffachuun barbaada. Gitaara irratti, kiiboordii irratti immoo Salomoon Addunyaa, akkasumas immoo kaameeraadhaan Dassaalany Hirphoo, akkasumas immoo Fikruu Haayilee, hunduma isaanii galateeffachuun barbaada. Gartuudhaan gara keessan dhufaa jirra. Keessummaan koo tajaajila addaarra kan jiru faarfataa eebbifamaa dargaggeessa. Gooftaa Yesuus yaa eebbisu. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u, kanaan dura argeen ture CD'n tun YouTube irratti pirodaakshiniin baay'ee bareedaan hojjetame. Ee wajjin hojjettan pirodaakshinii sana viidiyoosaa eewwatu hojjete? Viidiyoosaa qumbii piikcherti hojjete. Qumbii piikcher jechuun Fikruu Haayileedha kan hojjetu. Isa wajjin hojjenne viidiyoo kana. Kiiboordii isaa immoo mangee yookaan maammee jennee isa oomishudha. Baay'een gammadaa. By the way, qumbiin faarfannaa baay'eedha kan inni hojjetaa jiru. Fikruu Haayilee jechuun kan keenya. Fikruu Haayilee Mo'aa keessatti kan walii wajjiniin hojjetaa jirru tajaajila bal'aa walii wajjiniin hojjetaa irraa. By the way, asumaan misiraachoo guddaa kanan himuu barbaadu faarfattoota keenyaaf bara haaraa kana keessa akka lakkoofsa bashaatti 2011 keessatti mul'ata haaraa qabna akka televizyiinii Mo'aatti Mo'aadhaa fi qumbiin walitti dhufuudhaan istuudiyoo sadarkaasaa eeggate. Meeshaa sadarkaasaa eeggateen faarfannaa Oromoo amma sadarkaanni jiru sadarkaa guddaatti ol baasuu barbaadna. Hin waraabna, hin qopheessina, Mo'aa irratti dabarsina. Kanaaf egaa qumbiidhaa wajjin hojjechuu kee baga gammaddisiin jechuun barbaada. Qumbiif Mo'aan amma istuudiyoo Mo'aa ta'e sadarkaasaa kan eeggate qopheessaa irraa drooniidhaan meeshaa ammayyaatiin. Attam ture muuxannoon kee yeroo sana? Maal keessa darbitan baay'ee yeroo dheeraa sanitti fixee pirodaakshiniin sun baay'ee bareedaa waan tureef. By the way, istuudiyoo keenya keessaa yeroo gabaabaadhaaf akka daawwattoonni keenya dhandhamatanii fi yeroo gabaabaadhaaf isinii hin dabarsu hin dhandhamanna. Attam ture? Baay'ee bareedaa ture hojiinsaa. Namatti tola. Chaalenjii qaba. Garuu chaalenjichi mi'a. Hammam erga faarfannaa jalqabde? Faarfannaa'i ani. Ijoollummaa makoottan jalqabee jechuun. Waldaa eessaa keessa turte? Waldaa guutuu Wangeelaa keessan ture. Biyya eessa magaalaa eessaa irra ta'e? Dhalootti koo magaalaa Gudayyaa Jaree jedhama. Gudayyaa Jaree as Shawaa keessa? Wallagga Bahaa. Wallagga Bahaa jedhama. Jareen naannuma bakkoo. Jechuun Jaree jechuun biyya pirezidaantii naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa. Kanaaf iddoo tokkotti dhalattan Obbo Lammaa wajjin. Iddoo tokkotti dhalanne jechuudha. Maatiin keessa wal beeku? Wal beeku harmee koo waliin walii hin guddatan. Waggaa dheeraa fi mana tokko waliin wajjin jiraatu akka ammaa kana miti yeroo dur jaalalli jira. Jareen baay'ee cimaadha jechuudha. Jareen karaa tokkoon pirezidaantii beekamaa karaa tokkoon faarfannaa beekamaa.
maqaa keetii fi amma immoo barumsa siin baratta yuunivarsiitiidha. Moo fixxeetta? Baranaan xumure. Okay. Addis Ababaa yuunivarsiitii yookaan Finfinnee yuunivarsiitii irraa kompiitar saayinsiidhaanii baachelor digirii kun xumuree barata. Baga gammadde. Congratulations. Sure. Kompiitariin keenya baay'een nu jalaa dhukkubsataa si nuuf fayyiftuulee dhufte. Amma kana booddee ani jira. Tole Addis Ababaa yuunivarsiitiidhaa kompiitar saayinsiidhaan baratte. Amma maal hojjetaa jirta? Reefuma immoo xumuree waan ta'eef amma normaalii hojii barbaachetti ba'aa jirra. Okay. Maal specialize kanatti goote networking jedhamoo software engineering jedhamoo maal fa'i kanatti dhufu? Digirii jalqabaa irratti specialize gochuun nama rakkisa hunduma isaa walitti baranna. Networkis hin baranna, programmii garaagaraas develop gochuu hin baranna. Kan nuti hin baranne yoo jiraate maintenance masaa keessattidha. Ani garuu wanta gara fuulduraatti irratti hojjechuu barbaadu networking irratti hojjechuu barbaadu. Malee ammatti hunduma isaa walitti baranna. Baay'ee gaariidha. Muuxannoo gaariidha. Isarratti hojjechuu dandeessa. Kaffaltiinsaa baay'ee miti malee moo aara keessaa yoo dhufte nu gargaaruu dandeessa. Kompiitaroonni keenya network ta'utu irra jira. Tokkoon jira. Maatii attamii keessatti dhalattee guddatte kiristiyaanota moo maatii attamiiti? Egaa ani yeroon dhaladhee maatiin koo gooftaan qaban. Yeroon dhaladhee. An dhaladhee waggaa tokko gaafa fixu. Gara gooftaa dhufan maatiin kun. San duratti garuu gooftaa hin qaban turan. An dhaladhee otoo of hin bariin jechuudha waggaa tokko yeroo fixatu isaan gara gooftaa dhufan jechuudha. Sana booddee egaa ani mana gooftaa keessatti of bare. Jalqabumaa kaasee daa'imummaa makootii kaasee faarfannaa jalqabee taaddaagisa jennee waamnu keessatti jalqabnu. Ammayyoo achuma jiru jareedhuma jiru maatiin kee? Maatiin achuma jiru ammayyoo. Sana booddee baradheenani barumsaan. Sadarkaa lammaffaa yookaan high school waan jedhamu naqamteetti hin baradhe. Naqamteetti. Hin jiruu high schoolini? Jira. Maatii immoo hojiif gara san. Obbolammaanis naqamteetti baratanii high school. Kanaaf namoonni jaree baay'een achi waan dhufaniifi. Garuu amma jira high schoolin? Jira. Magaala jaree. Jira yeroo amma baradhee jira. Garuu maatii hojiinis dhimmi walqaqabu tokko jira naqamteerra. Kanaaf gara achi deemne achitti immoo baradheenani kallattiiwwan gara Finfinnee dhufe. Kana fakkaata kanaaf ani maatii kiristaana keessatti guddadha jechuun hin danda'amu. Kanaaf kennaa faarfannaa kana kwaayirii keessa galte moo attamittiin adda baafatte akka kennaa kana qabdu? Akkuma faarfattoota warra kaanii daa'imummaa koorattanii taaddaagisa jennu keessa daa'imman keessatti faarfachaa turre. Sana booddee kwaayiriitti guddachaa dhufne ergasiitti kananii qofaatti faarfachuu yookaan soolootti faarfachuutti kanan ba'e. Siif Salamoon Addunyaas akkasumas immoo faarfattoota keenya hedduu bara kana keessa faarfataa jiran kanan ittiin baay'ee dinqisiifadhu keessa disiplinii barnootaa utuu hin dhiisin barnoota isaaniis ammatti mul'atas qabda. Neetworkingiidhaan gara maastarsii deemtee itti fuuftee ispeeshaalaayiz gootee ittiin muuxannoo hojii sana hojjeta tajaajila kee moo itti fuufuu barbaadda? Akka kanatti adeemuu barbaadda? Mul'anni kee kanadha. Baay'ee gaarii. Dargaggoota bara kana keessa jiran qeerroo qarree dargaggoota biyya kana keessa jiraniin barnoonni. Gara yuunivarsiitii galuudhaaf salphaa miti. Haayiskuulii kan jiru hundumtu yuunivarsiitii ittiin galu. Yuunivarsiitii galuudhaaf dhamayyee attamiifaa godhaa turte? Yeroo sana hin baranna yeroo barannu immoo baay'ee tattaafanna ture. Hin dubbisna hiriyoota wajjin walitti dhufneetu iddoo tokkotti hin dubbifna galgalas hin dubbifna guyyaa mana barumsaa oollaa kanaaf baay'ee dubbisna ture yeroo sana gara yuunivarsiitiitti galuufi anis immoo karoorri koo jalqabuma yeroo na gaafatanii. Eessatti barachuu barbaadan yeroo naan jedhanii Addis Ababaa yuunivarsiitiin barachuu barbaadan jedha. Achi galuuf immoo baay'ee hojii nama gaafata. Kanaaf baay'ee dubbisaa turre yeroo sana ijoollummaa koodha kaasee taniini ani barumsatti sadarkaa keessa jira ture jalqabumaa kaasee. Sadarkaa jalqabaa sadarkaa lammaffaa yeroo baradhu sadarkaadhaan dhufe waan ta'eef hawwiin koo yeroo hundumaa yuunivarsiitii guddaa tokkotti barachuudha ture. By the way tu fagoo hin deemin. Daawwattoota keenyattuu maqaa kee guutuu hin beeksisin jalqabne maqaa kee guutuu. Maqaan koo faarfataa Daawit Morkaan jedhama. Waaqayyoof galanna ta'u. Daawit baay'ee hojiin kee akkaataa itti guddatte baay'ee waan na eebbisee fi siinis dhaloota si wajjin jiranis eebbisuun barbaada. Kadhanna. Gooftaa Yesuus dhaloota umurii Daawit keessa jiran guutummaa Oromiyaa keessaa fi addunyaa keessa faca'anii jiran. Yeroo kanatti akkati eebbistu kallattii jireenyaa akkatitti agarsiistu yaa Waaqayyo isaan butachuu karaarraa isaan kaachisuu mul'ata isaanii saamuu dogoggorsiisuu kan barbaadu waan hedduutu jira kanarratti akkan dogoggorre mul'ata isaaniirraa akkan kaanne
kayo sani rakam banni akati sangar gartu sin kadada amen ya waqayyo ati ebisi amen dalota kana ebisi qalbi sani sammu sani dandeti sani kenna sani ati ebisi amen ya waqayyo dalota biqilajru dalota mulata qabu dalota hoji qabu dalota dandeti qabu dalota afuran guta mete yakanni guddatu ati sangar gari maqay yesus kristosin amen Wow David Murka farfanna ati babba fatte heddu tujira sakisa baye kanne gammaci su burka naga ko kanje atabti sikisa dangale farfannan kun farfannan kun sina baye ka jirenye ko jini gafa jal qabu hala ko ilalte na tindiye daramne jalalan nabata sindan daben jenne asifa chilale yeron abdi kutu abdi jiga abdi tujira jitta situja amen sinan hudda da hanne kabu jollu mam ko ti farna nan barresa farno tan barresa ke sa tokko sa kanada situ barresa ga e sa ti barresa te jare tu jurtu barresa te mo university ti barresa te mo farfna kana kanan barresa jalqabaza naqamte tu njiruti naqamte tu njiran uti ke sa ko du fe farfna nguni asirram jalqabaza sinan ana fiddo je durra ka se achirra ti naqamte tin barresa aches ga fadu fu mo jirenya university qaba Senamatikosqaba wan baye qaba ergan kun fikisan ni qabo yechuda kanafi generally matiko ke setti yurun abdi kutana to kutoko turira malira kanke jirenya ranga wal qaba te jura okay jirenyu ulfa churra kanke senasani gafanu timani mutisan har am guddatani nemu guddatani mati guddata ani qabeenya horatani tisan begna sangaru senagu gudda qabu turani sanke sagaba darbinu ani sena tokko abantura yeron jiraadu magalan jiraadu kesetti bernoto kesetti kana kana gafa ilalu waqayyutu abdi kenya bayi esa hare sejinnantu sadarka kana ragen ani simmo sena gudan ka bas kesetti kana isa nagafa yadu yero undumayu itu waqayyoni ntane ta e kunin jiru kan jadu raka senani burqana ga ko fadu abba ko njede wa amen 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 asratti wala loki ratti ba e kan nagamachi su hala ko lalte nattin ge daramni jalalan nabata sin daddaben jenni naman daddabu waqayyo nugana namni naman daddaba hala ke satti humni sa hin uma hin nufa asif garu ba e kan nadinku asifach lalte asifach lale yeron abdi kutu abdi jiga jigar abdi jira jatta su abdi jigar abdi jira jatta su abdi jige inna ba waqayyo de bise sakana me ibsi me atamti ni ibsi ta sakana abdi jiga jechum tisawu cimada baye malinni nammi barajira to kesetti waadila le diyam qaf waqayyo ni sabbe ko adisu si waadila le iratti ye fati diyam qaf yero tokko wantanamni abdate mana be namagan wanta nammi qaba jede nabasa jede nammi abdate de tu de muti karage ere dabanam hala garagara ke sagal yero kana namaga filallu namni isaqabu saqabeenya qabu isaqimata e isabarate barbada male isaku fe nammi barbadu njuru sedad dabasa feran qabinna barbadu njuru waqayyo garu hala namamti kanin lalu ofisa hatamane ditu ore dadabo barbada ore kufan barbada sanabode marini waqayyo erge sedad dabe kase isa abdin sabade sejirenyi sa harkati babbede senansa mu fa ikana bodde jirenyan qabu jedu isa sana barbaacha dufa waqayyo garasa gafa dufu waqayyo gafa rgeto abdin sainara kanaf gafani namunu tunarra gorejina abdi kutade kana bodde wain ko hinjiru jene gafana abdi kutade fragadi ta'u garako dufteti abdi ko haresiti ati amen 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 barakana kisa dalonni barakana kisa jiru hala daddatin karrakati jira durille hala nanno hala siyasa hala malitu tulfata amammo hiyuma kessa bauudaf barochudaf kayyo kara dalota wallaleni malitu jeta tamtije jabe sitami dalota umri ke kessa juru kana uga dakumsin ta sofial tani namni bayen yero magala gergada kessa demnu inargina barum satab dikutate jurenya tab dikutate tujira garu malinni waqayyo nama tokko tokko nama fika ayega gaba gafa nama umu hata ujade umu tun tane namni kun asirraga namni kun guddate akasta fakkenya fi akuma kesan dr gammeje chuda biye kenya saba kenya akke izin e batatan yade umu waqayyo namni hundum tiyu e bakanito satarka yokan gulantara da bachuni saf malu jirenyi jirachuni saf malu yade umu waqayyo hunduma fake ka hunduma ratta ke ka okay gafa dalatu namni akeka walin yada waqayyo wajjin jiraat atawumalle namitokotokko jirenyi sa harka babaru danda
maal gochuu qaba namni akkasii inni jalqabaayi gooftaa yesuus kiristoos karoora namaa sirreessa jireenya namaa qajeelcha kanaaf gooftaa yesuus kiristoosiin gara jireenya isaatti yoo fudhate yookaan immoo isaaf yoo jiraate jireenya isaa hundumaa dabarsee sirratti yoo gate wanta isin yaaddessu hundumaa anarratti gataa malee namatti yaaddeena ameen hunduma isaayyuu waaqayyo irratti gatuu qaba jechuudha ameen namoonni immoo gara koo dhufan jedheera gooftaa yesuus kanaaf gara gooftaatti dhufuun nu baasa hin jedhaan. Gara gooftaatti dhufuun barbaachisaadha. Dargaggoonni yeroo kaname namoonni sila Salamoonii wajjiniin yeroo haasa'aa turre Salamoon addunyaa wajjiniin waa'ee gara gooftaatti dhufu baay'ee importansiinsa vaaliyu hammamsi gargaareesiin gooftaatti qabamtee jiraachuun haayiskuulii keessa qaxxaamurtee yuunivarsiitii keessa qaxxaamurtee sadarkaa amma geessu tajaajila beekamaa akkasitti dhufuudhaafi hammamsi gargaare. Dhugaa dubbachuuf waaqayyo ka'umsa kooti. Baay'ee harkana gargaare sababii ka'umsa kooti jedhee kana yaadadhu tokkoof tokko waaqayyoodha. Waanan darbee dhufe keessatti barumsa keessatti naannoon jiraadhuuf haalan jiraadhu keessatti wal'aansoon gurguddaan tureera. Yeroon haayiskuulii baradhus immoo wal'aansoon tokko tokko tureera. Yuunivarsiitii keessattis immoo keessumaa yuunivarsiitii keessatti wanta hin daganne yoo jiraate harka waaqayyooti. Laftichi lafatti nyaataman, lafatti badan, lafatti du'an, mul'ata fidanii dhufanii, lafatti mul'ata gatanii dhufu. Yuunivarsiitii jechuun ituu irratti hin beekamiin bineensa dhaloota nyaatudha. Achi keessatti ittiin waaqayyoon jiru ta'e ittiin kiristaana miti ta'e maalan ta'a jedhee yaada sababni isaa laftichi baay'ee ulfaata chaalenjii fuul lafa ta'edha. Achi keessatti ittiin waaqayyo dadhabbii koo hundumaatti humna ta'e. Ameen. Lafa baay'eetti argeera waaqayyoon jireenya koo irratti. Akka inni eebbifamneef illee seexanni waan baay'ee godhee ture jireenya koo irratti. Wanta inni hin falin dhagaa inni hin falatiin hin ture. Waaqayyo garuu moo'icha naan laatte achi keessatti. Kanaaf baay'een waaqayyoon beeka jireenya kuraa jechuudha. Ashaaraa isaa jira barumsa. Maal faasii godhe jechuun attamittiin qaxxaamuru iddoo bineensa ta'e iddoo rakkisaa ta'e iddoo caakkaa ta'e kana keessatti attamittiin maal faa goote piraakitikalii kana gochaan ture waan jettu tarkaanfii itti fudhatte ooluudhaaf maayini. Jalqaba nan beeka seenaa yuunivarsiitii dhageera. Gaafan itti galu maalan godhe jireenya koo keessaa. Kadhataan kan dabarsu nan murteesse tokko lammaffaan immoo tokkummaa amantootaa kanneen akka feeloshiippiitti qabamu nan murteesse tajaajiluufis nan murteesse maaliif tajaajila keessa gaafa ta'u namni jireenya isaa iddootti eegamaa ta'a kanaaf maalan godhe baay'een kadhadhu ture waaqayyoon nan kadhadha laayibrarii keessa gaafa ta'u nan kadhadha doormii keessa gaafa jiru nan kadhadha haala mijeeffadhe nan kadhadha teenshin booksii jedhama yuunivarsiitii keessatti. Hojjetadhee nan kadhadha waaqayyooni guyyaa roobii fi guyyaa jimaataa immoo yeroo hundumaa. Akka carraa ta'ee waggaa afur yeroo baradhu sa'aatii afurii hanga jahaatti kilaasii hin qabu ture chaansii mata'ee jechuudha waaquma naa mijeesse yeroo sana sooma sagadaan inni murteeffate. Kanaaf waaqayyo baay'ee na gargaare kana qofaa mamti tokkummaa barattootaa wajjiniinis immoo kadhanna ture baay'ee kanarraa kan ka'e waaqayyo jireenya koo moo'ichaa gara moo'ichaa godhee jechuudha. Halleluuya kanaafi kadhannaa macaafa qulqulluu dubbifachuu qulqullootaa wajjiniin wal arguu disiplined life keessa jiraachuu. Yuunivarsiitii keessa bara kanaa kanan dhaga'u si'a baay'ee ijoolleen caatiitti hashiishiitti sirbatti naayit kilabiitti ejjatti waan adda addaatti hin qabamu kan jedhu nan dhaga'a dhugaadhaa kun jira yuunivarsiitii keessa. Baay'ee jira hamma jedhamuun ol jira. Ndiyaam si'a baay'ee kan isaan jedhan qorannaadhaaf dubbisuudhaafi caatiin faa nama gargaara kan jedhanitti galan jira hin eeyyamamoo yuunivarsiitiidhaa ba'anii bitatu moo attamitti piraaktis godhu kan. Waan nama dhibu mucaan tokko jira kan yaadadhu aniinaan jedhe. Hiriyyaa akkuma keessaa jiru nan qabaa naan jedhe waan na fayyadu yoon godhe cubbuu miti naan jedhe jedheetu hin tajaajila garuu baala kana immoo yaala naan jedhe kanaafiyyuu rakkina qabu inni na gorsa ture dhugaa dubbachuufi maaliif itti galu yeroo tokko tokko namoonni waan akkasii hojjetanii yeroo tokko tokko waan milkaa'anitti fakkaata nuti immoo dhimmi keenya inni guddaan dhimma afuuraati kanaaf wanta akkasii maaliif fayyadamu hin milkoofne jedhanii fayyadamu warri tamboo xuuxan immoo. Aarii yookaan wanta barnootarraa dadhabbii barnootarraa gaafa qormaanni ta'uu fi diduu yookaan chaalenjiin gaafa isaan mudatu maal godhu ittiin irraanfanna jedhaniitu fayyadamu waan akkasii. Dhugaatiis maaliifi hiriyyaadha immoo kan nama balleessu baay'inaan kan nama balleessu isa kiristaanas ta'ee isa kiristaana ta'anis kan balleessu nama isa bukkee jirudha. Ijoollee gooftaa ta'anii deebi'anii kan kanatti galan jiru. Baay'ee jiru isaan kun akkamittiin galu. Amala yaraatu. Jechuun amma baala kana fuudhanii kaampasiitti galu moo kaampasiidhee ala dhaqanii nyaatu. Lakki yeroo itti dhoksanii kaampasiitti fuudhanii galan hin jiraata. Maaliif sakatta'iinsi cimaan hin jiru waan ta'eef yuunivarsiitii keessa yoo sakatta'ames immoo namni akka itti galu hin dhabu. Doormiin keessan nama meeqa fa'aa taatanii keessa bultu?
akka Addis Ababa University yoo baay'ate nama saddeetti gala. Manuma tokko keessaa nama saddeet taatanii jiru. Siree irraa fi jalaan. Irraa fi jalaan jechuudha. Nama afurii siin galla. Yeroo tokko tokko nama lamaan siin galla. Inni nama lamaan leegzarii jechuudha. Baay'ee gaarii. Baay'ee dinqisiisaadha Daawit. Maatiin keettan eessa jiru? Naqamtee hin jiru moo jaree jiru moo eessa jiru? Isaan kan isaan hojjetan daldaltoota waan ta'eef gidduu naannaanii hojjetu. Maal daldalu? Suuqiidha kan isaan daldalan. Suuqii qabu? Suuqii kan uffataa fi kan qodaa garaagaraa qabu. Kanaaf uffata bareedaa akkasii bitatte. Maal jedhama suuqiin isaanii? Egaa suuqiin maqaa makaanitti kan inni mogga'ee jiru. Sonaan jenneeti kan nuti waamnu. Naqamteen jira? Naqamteerra kan jiru isaa dhaabbata isaa kan jareerra jirutu itti fayyadamna maqaa kana. Kan itti fayyadamnu asiis hin daldala. Asiis magaalaa kanas? Baay'ee gaarii. Baay'ee gaarii. Harmeen kee hoo? Harmeen koos akkasuma hin daldalti suuqii maqoodha hin daldalti. Baay'ee nama waaqayyooti. Baay'ee gaarii. Baay'ee nama. Obbolaa qabdaa? Obbolaa qaba. Hammam? Ana wajjiniin shani. Eenyu maqaan isaanii? Inni natti aanee dhalatu Iyyoob jedhama. Iyyoob? Itti aantee kan dhalattu Yoomiyyuu jedhamti. Ishee taanee kan jiru Yohaannis jedhama. Inni dhuma ammoo Aboonkeet jedhama. Aboonkeet maqaa bareedaadha. Waaqayyoon baay'ee galateeffanna. Kana booddee egaa faarfannaatti cimaa, tajaajila keetti cimaa, yuunivarsiitiittis, waldaattis cimaa dhufte. Booddee CD moo gara DVDtti dhufte? Fiqiruu wajjiniin akkamittiin qara qumbii dhufte? Isa jalqabaati? Faarfannaa kana jalqaba istuudiyoo faarfannaati kan deemu. Obboleessa koo Mangee bira jechuudha. Taphataa kiiboordiiti. Istuudiyoo isaa deemee innis haasofsiise. Sana booddee audiyootti kan jijjiire sagalee qofaadhaan jechuudha. Sagalee qofaadhaan ergan hojjedhee booddee kana malee single tiraakii tokko kan biraa danda'ummaa keenya amanaa kan jedhu tokko dabalee booddee inni gara kiliippiitti dhiyaannu yaaduu jalqabne. Jalqaba danda'ummaa keenya hojjedha jedhee yaadee viidiyoo isaa. Sana booddee Fiqiruu Hayilee Dukkaas waan tokko tokko haasofne namoonnis immoo yaada isaanii kennan tokko tokko tureera. Kanarraa kaanetu gara Fiqiruu haasofsiisee viidiyootti jijjiiruu dhaqee jechuudha. Amma isa booddee burqaan agaakoo isa jedhu kana kiliippiitti jijjiirre kumbii piikcharii wajjiniin taane. Sana booddee akkasitti bareedee. Fiqiruu rattamu si rakkise moo gaariitti si gargaare? Fiqiruu carraa kanatti fayyadamee illee galateeffachuun barbaada. Sababni isaayyuu mul'achuu faarfattoota si'anaaf karaadha inni. Kun faarfatamu waan ofiisaati. Kaameraa dudduuba dhaabate. Ati ittiin faarfannaa hin beekin faarfattoota gargaaruu danda'a. Baay'ee na gargaare dhugaa. Nama jireenya koo keessatti harka qaba yookaan gumaacha guddaa qaba jedhee kaasu keessaa faarfannaa kana keessatti tokko Fiqiruudha. Maaliif addunyaa kanatti waaqayyoon bukkee dhaabate nu beeksise jechuudha. Kanaaf baay'ee itti na dadhabe yeroo isaatti fixe dhugaa nama na gorsus nama na gargaaraa turedha jechuudha. Baay'ee humna isaatu hin qusatiin yeroo isaatu hin qusatiinitu faarfannaa kun akkana akkasitti bareedee bakkeerra oolu. Maatii gaarii keessatti guddate kanaaf. Abbeensaa illee tu isaan dadhabin gara gooftaan deeminan iyyuu dubbiseeraani. Obboleessa isaasii baay'een kabajaa. Bilisee akkasumas immoo obboleessa isaa baay'een itti gammadaa. Fiqiruun immoo nu biraa egaa moo'aadha. Amma kana booddee moo'aa televizhiniidhaa fi qumbiin qumbii piikchariin wal duukaadhaani. Haay istaandard miyuuzik DVD studiyoodha kan nuyi goonu. Chumarraan waraabnee televizhiniidhaafis uummataafis tajaajiltootaafis ta'aa jechuudha. Faarfannaa burqaa nagaa koo inni jedhu kun hin quufne silatus hin faarfataa jirtaniin dhufe maal ta'a isaan yoo xumurre moo kan biraa kan garaa kee keessa jiru jira? Kanaanis yoo xumurre natti tola. Kan biraa kan garaa keessa jiru jira kan sila shaakaltan kan qophooftan jira moo isuma kana? Kanuma jenna. Baay'ee gaarii. Burqaa nagaa koo isa jedhu. Muuziqeessitoonni keenya iddoo isaanii akka isaan qabatan hin gaafadha. Muuziqeessitooti bara kanaa egaa Waaqayyo nuuf kennee istuudiyoo keenyaa fi hedduudha. Garuu amma akkuma tasaa istuudiyoo keenya keessatti warra argaman isa kaan Diilaa Yuunivarsiitii irraa isinii finne, isa kaan San Fransiiskoo Kaalifoorniyaa irraa isinii finne, Daawitiin immoo Addis Ababa Yuunivarsiitii irraa finne. Bara nagaa kunoo guutaniiru mana kana keessa. Waaqayyoof galanna ta'u. Fiqiruu Hayilees kunoo istuudiyooma keenya keessa jira. Dassaalany Hirphoo iddoo kana keessa jira. Baay'ee haala gaariidhaan walii wajjiniin jenna gaarraa anatu si wajjiniin faarfata. Halleluuyaa.
burqaan nagaa Yesuusii. Burqaa nagaa warra nagaa barbaadaniif, biyya nagaa barbaachisuuf keessaa burqaa nagaan Yesuus keessaa. Isatti namni dhiyaate nagaa dhugaa. Namni nagaa qabu waan hundumaa qaba. Namni nagaa qabu jireenya qaba. Burqaa nagaa koo. Seenaa nanaa kolmaan guyyaa guyyaa godaannisaa. Dibantaa koo waan hunda irratti garaana ciibsaa. Seenaa nanaa kolmaan guyyaa guyyaa godaannisaa. Dibantaa koo waan hunda irratti garaana ciibsaa. Yaadannoo koo iddoo guddaa qabdaan sammuu koraa. Siin dagaddu siinan darbee dhufee muummee dheeraa. Burqaa nagaa koo. Burqaa nagaa koo. Ulfaata abbaa koo. Burqaa nagaa koo. Hallelujah. Burqaa nagaa koo. Wow. Jesus. Burqaa nagaa koo. Ulfaata abbaa koo. Burqaa nagaa koo. Wow. Burqaa nagaa koo. Burqaa nagaa koo. Ulfaata abbaa koo. Bayyaan nadheeni malee. Jecha keenya madaa ho'a. Utuu siin taane gooftaa namarraa maaltu ta'a. Dhimma koofsitu duuleeme. Ganda du'aatti riire. Mirga koo dhaabachuu keefi biyyi ragaa mitiire. Burqaa nagaa koo. Burqaa nagaa koo. Ulfaata abbaa koo. Burqaa nagaa koo. Hallelujah. Mee buufatamma irra nu deebi'i samma. Buufatamma. Bayyaan nadheeni malee. Jecha keenya madaa ho'a. Itoo siin taane gooftaa namarraa maaltu ta'a. Dhimma koofsitu duulee. Ganda du'aatti riire. Mirganaa dhaabachuu keefi. Dachee ragaa mitiiree. Meerra deebii bayyaa. Bayyaan nadheeni malee. Ameen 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 ameen. Jecha keenya madaa ho'a. Waaw. Utuu siin taane gooftaa. Namarraa maaltu ta'a. Dhimma koofsitu duulee. Ganda du'aatti riiree. Mirga koo dhaabachuu keefi. Halleluyaa. Dachee ragaa mitiiree. Daawwee sadhumaamee bayyaan nadhee. Bayyaan nadheeni malee. Jecha keenya madaa ho'a. Ameen. Tuusin taane gooftaa. Meerraa maaltu ta'a. Dhimma koofsitu duulee. Ganda du'aatti riiree. Mirga koo dhaabachuu keefi. Biyyi ragaa mitiiree. Burqaa nagaa koo. Burqaa nagaa koo. Waaw. Halleluyaa. Burqaa nagaa koo. Oorra bayyaa dana namas. Burqaa nagaa koo. Hallelujah. Hallelujah. Burqaa nagaa koo. Burqaa nagaa koo. Ulfaata abbaa koo. Dhimma koofsitu duulee. Ganda du'aatti hiriiree. Mirga koo dhaabachuu keetiif biyyi ragaa mitiiree. Dhimma koo fi situ duulee. Ganda du'aatti hiriiree. Mirga koo dhaabachuu keetiif biyyi ragaa mitiiree. Burqaa nagaa koo. Burqaa nagaa koo. Ulfaadhu abbaa koo. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota televizyiinii moo'aa. Faarfannaa isaa isa hafe YouTube irraa akkasumas immoo televizyiinii moo'aa irraa iddoo adda addaa irraa dhaggeeffachuu dandeessu. Daawit, maqaa dhaggeeffattoota keenyaatiin hedduun si galateeffadha. Hawwii gaarii sii hawwinaa, yuunivarsiitii Fiixee bara hojii gaarii sii hawwinaa, congratulations siin jechuu barbaanna. Maatii keetiinis baga gammaddan jechuu barbaanna. Dhaloota kanaan faarfataa barachaa, barachaa faarfachuu, hojjechaa faarfachuu, faarfachaa hojjechuu. Inni kun aadaa akka inni nuuf ta'uuf jireenya Daawit irraa walii wajjiniin haasaa goone kanumaan xumurra. Akkuma sila jedhee televizyiinii moo'aatii fi qumbii piikchars immoo istaandardii addunyaatiin bara 2011 akka lakkoofsa abashaa kanatti bara 2018-19 kana keessatti sadarkaa addunyaatti istuudiyoo faarfannaa hin qopheessinaa. Faarfattoonni guutummaan kanaan akkasiin tajaajilamtan asumaan ergaa dabarsuun barbaada.
Daawit kesumma kenya wantatif goftan siya ebisu. Amin. Daawit tota kenya baka jirtaniti baayye kani sinjala du sini yubektu. Sagan tatanu tamolar ginuti. Nagan nufjirat da. Akasuma simo studio kenya kese targamudan. Mesha kan nutabatan. Salamun addunya. Akasuma simo tasfata mazgen. Studio kenya kese tika warabajran. Dasala nyirpo. Fukruhayle nangalatifadda. Goftan sini ujini natawu. Amin.